Gadaan sirna walqixxummaa dhala namaaf dhaabbateedha. Aangoon akka fedha uummataatti kennama. Ta'us nama ga'umsa qabuutu dorgomee fudhata. Namni tokko dhalatee hanga du'utti gadaa keessatti qooda fudhata. Sirna beekumsaa fi qaroomina gadi fagoo kan qabuudha. Gadaan jireenya ilmoo namaaf bakka guddaa kan qabuu fi jireenya waloo kan jajjabeessuudha. Gadaan qabeenyaa fi qaroomina addunyaa tahee yuuneeskootti kan galmaa'e bara 2016tti ture. Sirni gadaa qaroomina uummata biyya kanaa ta'e kun bara dhufu akka gosa barnoota tokkootti kennama jennaan soddoonni awwaara kaasaa jira. Yaa Itoophiyaa balaatu sitti dhufaa jira salphannee jedhan. Qaroominni Oromoo isaan iyyisiisa taanaan nurraa haa galan kattaatti baradhaa jennee isaan hin dirqisiifne. Nuti garuu keenya ni barsiifne. Waan keenya ta'e jibbaa kan isaanii nurratti ijaaruu hin danda'an. Itoophiyaan salphina dhiigaa fi imimmaan Oromoo irra dhaabbattummoo sichi hin jiraattu. Utuu beekanii rakkoo biyya kanaatiif furmaanni tokkichi gadaan buluu fi gadaan buluu qofadha. Gadaan bilisummaadha. Gadaan walqixxummaadha. Oromiyaan gadaan ni bulti. Hidhannee kaane waan ta'eef homtuu nun dhaabu. Fedhasaa Taaddasaa Hagayya 30 bara 2020. Odeeffannoo dabalataadhaaf chaanaalii Akaadaamii Afaan Oromoo Telegiraama irratti jooyin gochuudhaan hordofaa.